Dubbadhee du'a. Qabsoo keessa ganda san irraa dhufte jettee si ajjeefnan, amantiin kee akkana jedhanii qabsoo keessatti si ajjeefnan, bosona keessatti warri qabsaa'u sun saba saniif osoo hin taane saba san irratti qabsaa'a. Waraanni Tigree walii galu Abiyyi maaltu walii galchuu dhoorga? ምንድን ነው ችግሩ ነው እኮ ani kana baramma. Waraanni uummata Oromoof qabsaa'u jettan kuni Tigree walii gala, afaan Tigree walii gala, Getaachoo fa'aa walii galaa ture. Maaltu Abiyyi walii galuu dhooggee ነው ጥያቄ ነው። ችግሩ ምንድን ነው? Kaayyoon isaanii maa inni? Waraana Beenishaanii walii galu maaltu ijoollee Oromootiin afaan walii galuu dhoogga? What happened? Oromiyaa irra dhalatan, afaan tokko dubbatan, aadaa tokko dubbatan, maaltu walii galuu dhooggame? Dirqama ka ganda sanirraa dhalate yoo Araat Kiiloon seenne Oromoon hin bilisoomne jechuudha. Amma waa tokko isinitti himan, waan Oromoon kiyyiban tokko. Hundi keessan dhagaa ana isinitti himan. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu san bilisoome Oromoon. Dhageeffadha. Waan hayyoonni Oromoo sodaatan isinitti himan. Waan warri Oromoof qabsaa'u dubbachuu sodaatu isinitti himan, na dhagayi. Na dhagayi gurra qalbiitiin. Anaa wallaala kana dhagayi. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. 18 keessa bilisoome. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu bilisoome. Qabsoon amma godhamaa jiru qabsoo ilmi ganda kiyyaa aangoo haa qabatuti. Baalataraa dhaluti. Bilisoomneerra. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Waggaa 4 lakkoofneerra. Qabsoon amma godhamaa jiru anatu aangoorra kora. Anatu aangoorra koraadha. Jimmi nu buluu hin qabu isa jedhudha malee Oromoon erga bilisoomee tureera. Kun akka aangoorra jiru Oromoodha. Sii ta'aa buli. Sii ta'uu baata hudduu harree seeni. አለቀ. Ka Araat Kiiloo jiru Oromoodha. Ka kulfu okolfu Oromoodha. ምንድን ነው? Waan bilisoomneef እኮ ajajaa waraana Itoophiyaa waliigalaa እኮ Oromoodha. ወደድክም ጠላም አሁን ኦሮሞ ባላተራ ነው። ይህን ሲሆን እኔ ብልጥግና ሆኜ አይደለም። Bosona seentee ilmaan keetirraa dhumurra dhugaa jirtu kana sitti himee si fudhachiisuu barbaadeeti. Ati koo amma yoo mootummaa kana tuyne, Abiyyi yoon tuyne, waan feete dalagattee jiraatta koo. መፍትሄ ተከብሮልህ waan Oromoo ta'eef bar. Gaafa kaan Joorfaanti hidhaa baatu Joorii faa wanni VIP'n galchaniif, Iskaandar Naggaa faanti wanni feestaaliin akka nama taariiba deemaa jiru galtee maal waan Abiyyi Oromoo ta'eefi. Miti caqacaqaalle, dhugaa jiru kana fudhadhu, hudduu harree seeni. Oromoon hundi kee sitti himaaraan tokkichi waan sodaanne sitti hima. Baalataraadha nuti, biyya bulchaa jirra. Walii galuu dadhabnee biyya bulchuu dadhabne malee እኛ አሁን ባላተራ ነን። አገሩን ያስተዳደርን ነው። በቃ በአቅማችን barichi bara Oromooti. Oromoon ajjeesaa jira. Oromoon hidhaa jira. Oromoon biyya bulchaa jira. እንደፈለገ ያረገ ነው። ባላተራ ነው። Warra baalatarummaa san wallaaletu hin bilisoomne. Lakki, warra ilmi ganda kiyya Araat Kiiloo seenuu qaba jedhu bosona jira hundi isaa. አለቀ. Hundi isaa. Namni ani beeku, namni fira kiyyaa bosona Araat Kiiloo seenuu qaba warra jedhe qofa bosona jira. Inni immoo dhugaan Oromoon bilisoomee beeku namicha jala mataa qaqqabateetti wanna jedhaa jira. Hinaaftuu akka anaa tana warri Abiyyi irra duulaa jiru. Warri Abiyyi irra duulaa jiru hinaaftuu akka anaa tana qofa. Namni Oromoof yaadu, biyya saniif yaadu hundi isaa jechuun nagayaan dalagaa ofii ooffataa jira. አለቀ. Dubbii akiraati kun. Ka boo'icha hin qabne. Ka ilmi kiyya maana irraa du'e hin qabne. Over the game. Sii taya. Dhugaa sitti himna. Oromoon gaafa Abiyyi Arat Kiiloo seenerraa bilisuun bulchaa jira. Prime Ministerri koo afaan Oromootiin barreessaa jira. ምን አባት ታደርጋለህ bosona keessa? እሺ bosonaayyuu seeni. Bosonaa seeni, rakkoo miti. Qawwee kaafadhu, bosonaa seeni. Abiyyi Ashi Arat Kiiloo seene, jijjiiramni karaa maqee si dalaguu dide, bosona seeni. Bosona seentee qawween kee lolteetiniin afaan kee ka Tigiroota walii galu, ka warra Gambeellatiin walii galu, maaltu Abiyyi walii galuu si dhooge? Anamma gabaabumatti isin hima. Yoo akka carraa ta'ee waraana bosona jiru kanaan bilisoomne, guyyaa san Harargeen harargummaa ofii mulqitee lafa keettetti. Warri salaatu amantii ofii mulqee lafa kaa'ee. Akkaataa warra kanaatitti bulta. Amma garuu yeroo kanatti amantii ta'e oofataa, harargummaa kee jabeeffataa, arsummaa kee jabeeffataa, jimmummaa kee jabeeffataa, wallagummaa kee jabeeffataa. Oromummaa kee jabeeffataa Itoophiyaawii taatee bulaa jirta amma. Waan qabattu hunda qabattee xuruu Harargee gaarii taatetti, Oromoo gaarii taatetti, Itoophiyaa gaarii taatee bulaa jirta amma. Sirna Abiyyi kun. Sirni. Gaama isinitti hima. Waa'ee sirnaa isinitti himna laa. Harargeen gaariin tokko Oromoo gaarii ta'etti Abiyyi gaafa bira ga'u Itoophiyaawii gaarii ta'a. Sirna Minilikiin wal addaa jechuudha. Jimmaan gaarii tokko Jimmaa gaarii ta'ee dhufetti Oromoo gaarii ta'etti gaafa Araat Kiiloo toluuf immoo Itoophiyaa gaarii ta'a. Arsilleen akkasuma, Wallaggis akkasuma. Gaafa warri bosona jiru kun akka carraa ta'ee Rabbiin godhinii aangoo qabate. Gaafa warri bosona jiru kun Rabbiin godhinii aangoo qabate immoo Harargummaan kee sirraa mulqama, Jimmummaan kee sirraa mulqama, Arsummaan kee dubbadhee du'a. Qabsoo keessa ganda san irraa dhufte jettee si ajjeefnan amantiin kee akkana jedhanii qabsoo keessatti si ajjeefnan bosona keessatti warri qabsaa'u sun saba saniif osoo hin taane saba san irratti qabsaa'a. Waraanni Tigree walii galu Abiyyi maaltu walii galchuu dhoorga? Mindinnoo shiggiruu tokko ani kana baramma. Waraanni uummata Oromoof qabsaa'u jettan kuni Tigree walii gala afaan Tigree walii gala Getaachoo fa'aa walii galaa ture. Maaltu Abiyyi walii galuu dhooggee no? Xiyyaaqee no? Shiggiruu ምንድን ነው? Kaayyoon isaanii maa inni? Waraana Beenishaanii walii galu maaltu ijoollee Oromootiin afaan walii galu dhoogga? What happened? Oromiyaa irra dhalatan, afaan tokko dubbatan, aadaa tokko dubbatan, maaltu walii galuu dhooggame? Dirqama ka ganda sanirraa dhalate yoo Araat Kiiloon seenne Oromoon hin bilisoomne jechuudha. Amma waa tokko isinitti himan, waan Oromoon kiyyiban tokko. Hundi keessan na dhagaa. Ana isinitti hima. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu san bilisoome Oromoon. Dhageeffadha. Waan hayyoonni Oromoo sodaatan isinitti hima. Waan warri Oromoof qabsaa'u dubbachuu sodaatu isinitti hima na dhagayi. Na dhagayi gurra qalbiitiin. Anaa wallaala kana dhagayi. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. 18 keessa bilisoome. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu bilisoome. Qabsoon amma godhamaa jiru qabsoo ilmi ganda kiyyaa aangoo haa qabatuti. Baalaataraadha nuti. Bilisoomneerra. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Waggaa 4 lakkoofneerra. Qabsoon amma godhamaa jiru anatu aangoorra kora, anatu aangoorra koraadha.